Guyyaa har'aa kana waa'ee nama cabeen isinitti hima. Nama cabe, namni tokko hin cabe jechuun baarrii gadi hin ba'u. Wayyoo wiilcherii qabaate, wiilcheriin sun karaa dheeraa dandeeman hin deema yoo ta'e. Yoo konkolaataa qabaate irraan kana. Nama cabe gola keessatti wal'aanu. Namni cabe akka miilla guutee waan hin deemneef hamma caba isaatti fayyutti asuma ture. Hin tocho'in, kanatti hin buusin, hin fiigin, ba'aa akkasii hin baatin, gorsa akkasii kennamaa nama cabe. Sabni amma Waaqayyo karaa raajii Elsa itti dubbataa jiru kun saba cabeedha. Saba fayyina barbaadu, saba wal'aansa barbaadu, wal'aanamuu barbaada. Nama cabeef kan kennamu nami cabe nama cabe. Qoyi waan tokko nu sitti hima nama isa Yesuus urgaa'uun sitti hima. Lallabe lafa faarfannaan ammaa nama urgaa malee Yesuusiin hin urgaa'u. Lallaba amma si'anaa paasteeri urgaa malee Yesuusiin hin urgaa'u. Raajiin amma si'anaa raajiin dubbatamu raajiidhuma sana urgaa malee Yesuusiin sitti hin urgaa'u. Ayi raajii sana! Ayi paasterii sana! Innum takkannaa godhu sin jedhaan fayyaa miti. Sitti urgaa'uu qaba Yesuusin. Kuwaa ila argitee mana na tolaa ture ammasin. Yesuusin sitti urgaa'uu qaba. Haasaan nama Kiristoosiin fudhatee Kiristoosumaan sitti urgaa'uu qaba. Lallabi nama Yesuusin fudhatee dhuguma nama lallabaa jiru urgaa'uu qaba. Akka Yohaannis ta'uu qaba. Yohaannis of duuba hambisee Yesuusin mul'isa. Amma piroofeesiin akkasii hin kaane. Ergamaan akkasii hin kaane. Dhaga'amaa jira. Ofii isaatii mul'achuu barbaada malee Yesuustu caalaa hin jedhu. Anatu caale. Anatu caala. Sa Yesuusiin urgaa'u sitti hima. Digaa baallaa giraa hadii gilaa tira labadiya. Amma akkastu ta'a. Harka lamaan ol fuuta. Mata duree kan sitti hima. Har'a sa'aatii torbaa gaditti hamma waldaa kana keessattutti gaafa gadi baates issee kan ittiin jettu caba kee fayya. Ishoo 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 caba qabdu beekta miti ree gara cabde beekta garatti cabde beekta gara barnoonni keetti cabde gara gaa'illi keetti cabde gara hojiin keetti cabde garatti cabde beekta caba keetu fayya. Harka ol fuudhaa yeroo sadi cabi koo hin fayya jedha. Lama sadumaa Waaqayyo caba kee hin fayyisa jedhaa jira. Eewu gara caba keetti agarsiiska gara cabdi libbaa gaatiraadiyaas. Amma gara caba keetti agarsiifadhu ati. Raajii dubbate Elsa'i. Isa jalqaba hafaanuma isaa gaafa saaqqatu na dhagaa hin jenne. Jedheera amma hin jenne. Dubbii Waaqayyoo dhagaa. Ila. Idda gabaa gaadhiyaas. Ganama kana isa samii irraa gadi bu'ee dhageessa cabi kee hin fayya. Ganama kana sagalee samii irraa gadi bu'ee dhageessa madaa keetu fayya. Inni fi abbeela kun ilaame isa dhaga'uu qabdu dhaga'i hin fayyita. Nama si bira jiru harkaan qabi isa dhaga'uu qabdu dhaga'i hin fayyita jedhin. Innis Waaqayyoodha jedhiin mee. Dhaga'amaa jira. Bara meeqa paasterii dhagees, bara meeqa raajii dhagees, bara meeqa nama dhagees, bara meeqa oduu dhagees, bara meeqa soba dhagees. Amma boquu keenya mataa keenya gara Kiristoositti naanneeffanna. Cabi gara ati cabdee surtu sun nyaata har'a dhufu kana qaqaqaqaqa iddootti sii deebi'a. Harka kee darbadhuuti nan fayyeedha. Jedhi abbee. Waaqayyoon dubbii Waaqayyoo dhagaa jedhee jalqabeeti. Maal jedha? Dhagaa. Waaqayyo boryoowwan karra duratti Daakuu daakuu ba'ees akki kiiloo torbaa fi walakkaa meetii tokkotti garbuun akka kiiloo kudhaniis kudha shaniis meetii meeqa? Ahaa, ishi. Ayyee ayyee dhaame. Maddii qabadhu boo'in meessa sagalee dhaga'uu dadhabe. Wayii. Bara nami nyaatu duubatti hafa nami sagalee jibbu. Bara nami ol ka'uu gad deebi'a. Bara nami uffatu daara. Bara firri namaa baay'atu kophaa deema. Nama sagalee jibbu. Nama sagalee jibbu sitti himu. Bara hadhaa keessa bara hadhaa la, nama sagalee jaallatu hadhaa gubaadha gubaadha cimaadha. Wuu, bara namoota namni sagalee qabu sitti himu. Jiraatama jechaa deema. Nama sagalee qabu. Ba jira bor ganama waatu jira jechaa deema. Boreedhaan kan nama sagalee qabu sitti hima. Bor bor ankoo anaan iddoo ta'e deemaa jiraaniyaa. Bor bu'aa guddaa tokkon buufadha eebba guddaa nama sagalee Waaqayyome namuma sagalee beeku siif haa kennu. Nama si bira jiru harkaan qabi sagalee beektaa jedhiin mee. Dhageessee beektaa jedhiin mee. Cabaa fayyisa jedhiin mee. Cufaa bana jedhiin mee. Sagalee jedhiin mee. Maal jette? Caba kee fayyisa jedhiin. Baqa mee jedhi kutiiti. Sagalee dubbii Waaqayyoo dhagaa jedhee. Jara kana maa fooqiin laan? Jara kana maa wayyaan fin? Jara kana maa babaa achitti maan geessine bar? Jara kana kan barbaachisu wal'aansa irra ture kan saanii dhabanii turan cabaniiru. Nama cabeef garbuu barbaachisa. Nama cabaa cabaadhaaf cabaa kan maal maal dhugsiisu jaran hin beektan isin nama cabeef maaltu fayyise? Waanuma ta'e mooqii garbuu kana mooqanii kennuuf ah jedhee dhugeetti ji'a tokko booda deema. Socho'uu jalqaba cabisa. Amma kan jara kana irra ture beekta. Adigilaa Pirahadiyaa. Isa sirra tureef sagaleen dhufeera. Ah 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 ah. Amma amma kana caalaa na hiisiifta amma torban guutuun hin yaabee wandaate. Ilaamee isa cabde sanaaf fayyinni dhufeera. Gara cabde sanaaf sagaleen dhufeera yaa. Ah, harka lamaan ol fuudha. Lat godhi oluma kaas. Isan cabee fayyinni dhufeera jedha. Lammaffaa isan cabeef qorichi dhufeera jedha. Ameen jedha guddisoota. Akkatti Waaqayyo isaan wal'aanuuf. Ilaa amma diinni kee Waan si saame fakkaataa jira walitti sii qabaa jira. Waan eebba sirkaa guuree fakkaatai, waan mul'ata sirkaa guuree fakkaatai, waan kakuu sirkaa sassaabee fakkaatai, dhiisittuma dhiis walitti sii qabaa jira. Yeroo inni walitti qabu fayyaa isaarra si baasa Waaqayyo. Wayyoo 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 wayyoo. Ilaamiyaa kan nama eebban dhabe wayyoo jechaan walitti sii qabamee. Isa si saabe fakkaatu walitti sii qab. Walitti sii sassaabameera yaa. Yaa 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 yaa. Saamaa jiru walitti qabaniiru warqee harkaa saamaniiru warri Samaariyaa harka duwwaa hafaniiru. Sooriyaan harkaa guureera. Kan nyaatanii ka'anii isa ol guuranii mana keessa guutanii ta'u. Warri Samaariyaa immoo beela'aa jiru gubbaadha. Warra sagalee dhaga'ee ba'e. Warra karra isaa eeggatu mana taa'e. Gad hin ba'u. Hamma waa dhufutti jedhee nama mana isaa eeggatu gubbaadha. Hamma sagaleen dhufutti jedhee nama taa'u. Hamma dubbiin dhufutti jedhee nama mana cufatee taa'u. Karra isaanii duwwaa warra eeggatan. Hamma sagaleen dhufutti jettee balbala kee cufattee eegaa kan jirtu jirtaa maskee. Hamma dubbiin naa dhufutti. Hamma Waaqayyo waa jedhutti waa'ee kottee balbala kee cufattee kan jirtu jirtaa. Bor gadi baataa ankeerra baataa. Isa bori digaa baadii laba dhaabbate narraa jaba kanatti dhufe narraa jaba kanatti dhufe bor gadi baata kan kee argatta yee teeliyaa digaatiya ilaa raajii raaja bor gadi baata kan kee argatta bor na duukaa bor jedhame kan koon argadheedha bor jedha iyyaati kan koon naa banamaa Ameen jedha ayyaata ameen jedha. Bor jedhe yaa. Amla dhagaa maa jedha maa jedhe beektaa raaji. Elsay maa jedhe wanni isin barbaachisu dhaga'uu duwwaadha lammaffaa amanaa ammoo. Dhaga'uu amanu amantiin kanarraa dhufa dhaga'uudhaa irraa dhufa lammaffaa irratti immoo hin amanu. Ankee amantiin kee arguurraa kaa taanaan of ilaali nagaa miti. Jaamaa baname arguurraa kaa taanaan. Naafa caccabaa fayya argee amana taanaan ati hin amanteen jedhamu. Inni sirriin isaa dhaga'u irraa ka'a. Waa'ee Yesuus hin dhageenye hin aman. Yesuus hammam akka ga'u, maal akka fakkaatu, daarii Waaqayyoo hammam akka ta'e, bal'inni isaa hammam akka ta'e, maal akka hinuma dhaga'eman. Isa dhageenyaa ta'e ganaaf. Waa'ee Yesuus aaw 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 inna tamma dhageessuus ka'e. Yes. Nama si bira baletti godhi samma dhageessuun fayyita jedhin. Ha? Samma dhageessuun hiikamtaa jedhin. Jettee taani miilla kee zanaa godhi walirra kaayite har'i guyyaa kooti jedhi. Caba koof qorichatu argamee jedhe. Guyyaa borii bor an amma profeet raajii akkeetti raajuun hin cima. Taamira meeqa akkeetti raajuun hin cima. Yoo akkeetti raajame immoo amanuutu cima. Namni dubbii Waaqayyoo dhaga'u, namni sagalee Waaqayyoo dhaga'u bara beelaa quufa. Namni dubbii Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo dhaga'u bara biyyan qobaadha jedhu keessatti ergamoota kumaatamaan naanna'ee deema. Ajjabame gaardiin kee ergamaa Waaqoo kan ta'e na duukaa. Laame gaardiin si eegu ergamoota Waaqoo kan ta'e na duukaa namni jira. Na duukaa. Ramadate kan hin qabne ana ana tola kan naa kan na eegu. Isa alanaa bor nama sa'aatii 3tti gadi ba'ee jedhee ba'ee bilbila gaafa ilaalu maan hin turte hoo dafii nu qaqqabii xumurameeraati kottu dafiitti hojii gali nama jedhamtu jira. Yoo bor jedha iyyaati miilla keetu hiikamee deem iyyaati bor jedha eebba kee qabame gadhiifam iyyaati bor jedha biiftuu kee dukkanaa'e sii bari'a hin bari'a hin bari'a hin bari'a hin bari'a. Yes. Nama si biraatti galagaliiti an bor yoowwana as hin jiru jedhiin. Dukkana kootu ifa jedhiin. Qabi an bor yoowwana as hin jiru jedhiin. Caba kootu fayyaa jedhi. An bor yoowwana as hin jiru jedhiin. Miilla guuteen deema jedhi. Ash! Eenyuutu otuu ittifamtuu moo? Eenyuutu otuu daangeffamtuu moo? Eenyuutu otuu nama taa'anii moo? Eenyuutu bor maaltu ta'a? Lafaa ka'i miilla guuteen deema jedhi. Waay! Miilla guuttee deemtana Waaqayyootu. Ta'a. Miilla guutte. Miilla guutte. Yeroo kaa fiiga jedhani sirriitti hin fudhatinaa isin. Ergaadha waan ta'eef. Erga nama erga nama si biraatiin. Yoo ka'uu dadhabe jaarsi waldaa galmeetti kennaa haa galmeessu nama akkasii waa tsaafuu jaallata waan ta'eef. Maqaa fa'aa waamu koree dirii fa'aa ta'u harka ol fuudha. Ergaadha waan ta'eef. Hin amantaa ammati. Balbala kee jabaatee cufame sana har'a sagaleedha. Guyyaa borii banaa ta'a. Anoo maal goota rakkootti dubbannee meeqa dhuga baatu ta'e guyyaa borii isarraa ittifamte sanas si ayyabama. Guyyaa borii bor yoowwan isa yaadde sana bira geessa. Bor yoowwan hidhaan kenni guddat guddicha isa si qabee sirraa cita. Jedheeti daakuu ba'eessatu gurguramaa jedhee itti himee bor jedhe. Bor gaafa jedhu immoo galgaluma sana hojiin jalqabe. Eenyuudhaan jalqabaa yoo jette immoo gatamaadhaan nama gatamee nama afoosha keessaa ba'ee nama hiriyaa gidduudhaa ba'ee nama nama gidduudhaa ba'ee bakkee taa'u lamxii afuriin jalqaba hojii. Hojiin siin jalqaba. Bageetaa bayyee kan akka dhakke nama seeraati. Hojiin naan jalqaba nama si biraati. Lamxii afur gatamanii karra irratti mana dugda duuba karra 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 duubatti gatamanii taa'u. Jarri maal jedhanii haasa'u? Ila akka isaan akkas jedhanis Waaqayyoodhumatu itti kennaa jira, itti geessaa jira. Jarri lamxoonni arfan sun akka jedhanii dubbatu. Yaabbee silaa hoo beelladdaatti nu fide asitti noo duuni numa duuna asittis. Asitti duurra immoo dhanneedhumaa Warra Samaariyaa kanatti dhanne harka laanne sama harkatti du'uu wayya jedhan. Lagatti du'uurra ol ba'anii du'uu wayya jedhan. Safaratti du'uurra magaalaa matti ol ba'anii du'uu immoo wayya jedhan. Erga du'uun kee namni immoo iddoo gaariitti du'iga. Erga du'uun kee namni safaruma gaarii dhaqii du'iga. Erga du'uun kee namni isa yaadde achumatti mul'ata keef du'uun jennu gootummaadha. Du'an kee. Kaaneedhuma dhannee duuna jedhan. Ilaa dhaggeeffadhu. Gaafa dhimmi kee dhumarra ga'u waanuma takka lapheetti jabaachuun dandeenye garaan kee dhagaa mataa. Dukkanuma callamaatti deemta jallumatte. Maal taatee ayeerattu? Ma atoo waa qabde sagalee. Callamaadhumatti si sagaleen mi'a onnee kee timaatimiin godhum sibiila godha. Yesuusiin hin argineeti sibiila ta'eem du'atti. Dhagaamaa jiraa? Warra billaa baatanii deemanitti kaatta deemna. Abeet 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 namni buddeen waaqarraa quufe lola lafarraan sodaatu. Ameen jechaa jirtai namni sagalee samiirraa quufe oduu lafarraan sodaatu. Akka bitaa mirgatti akka godhi an hin sodaadu jedha. Jedha an hin sodaadu jedha. Yeesh. Dhanneedhuma achitti duunaa jedhanii ka'anii gaafa deeman Waaqayyo faana isaan tokkicha fuudhan konkolaataa guddaa godha. Beelaadha. Lamxiidha. Buddeen gaarii illee hin nyaanne. Miilluma isaanii gaafa godhan lafa socho'u. Gagagagagaga. Miilla dadhabaa. Gagagagagaga. Miilla nama gatamee konkolaataa ta'a. Ilaal kana ilaala sagalee ilaal. Gagagagaga. Ah ah ah. Jedhu warri Samaariyaa achi. Aabbee warra Israa'eltu loltuu cimaa nutti bituu namni. Gagagaga. Eewu laf eewu miilla fuudhaa. Kana booda kisaaraan hojjettu. Bor ganama kottu ameen jedhe kamaalan godhare. Kana booda ejjennaa kee qoricha ta'a biyya kanaaf. Diigaa tarraa diigaa tokko gaa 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 miilla isaa data mee rir godha lafa dhiitaatti hin socho'ame. Ilaa ati nama nama hamma kana taatanii hamma lamxii tokko lafa hin sochoofne. Lamxii tokkichi gaafa inni lafa ejjetu matereezii caala lafa hojjetu gagagagagaga achii dhiisee baqataa jira. Waaqayyo akka jechaa jira. Nama 64f eebba isaanii mul'ata isaanii ormaan saamamee jirutti har'a miillan dibaa asumaa ba'uu irraa ari'amaaf jedha Waaqayyo. Waaw! Irraa si ari'amaa yaa! Matuurra hadi asee baan miilla mirga duratti buti dafiiti. Har'a naan jedhe Waaqa har'a yoomi? Har'a deemta deemsa kee har'aatiin guyyaa borii taalan mijata. Har'a si miilla fuuta jabaachi dhimma kee irra taa'ee jirutu irraa siiqa. Miilla kee hin diba jedha Waaqayyootu. Miilla kee hin diba jedha Waaqayyootu. Miilla keetu konkolaataa caalaa. Ameen ameen ameen. Miilli koo ilaali. Har'a yeroo masii deemu yeroon lafa ejjadhu waggaa dheeraadhaaf kan korra isa taa'etu humni sodaachisu Waaqayyo miilla koo duukaa waan ta'uuf ofiin beekanii baqatu. Har'aa jedhi nan deema diinni koo immoo irraa ari'ama. Bor jedhime guyyaa nyaachuuti. Guyyaa quufuuti. Guyyaa misiraachooti. Guyyaa misiraachoo ollaatti himuuti. Raajiin raajaa jira maalan kee tooyi. Bor jedhime guyyaa galateeffannaati. Guyyaan fira waamuu.